agarsiisa aartii fi aadaa Oromoo bara 1977 Finfinneetti gaggeeffame. Waggaa 50 irraa seenaa guddaa tokkotu magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaatti dalagame. Aartistoonni Oromoo kutaalee biyya Arsii, Baalee, Harargee, Wallagga, Jimmaa fi Shawaadhaa walitti dhufanii agarsiisa aadaa fi aartii magaalaa Finfinnee galma tiyaatira biyyaalessaa keessatti gaggeessuuf wal yaamanii walitti dhufan. Guyyaa lamaafis waliin turanii wal barsiisanii walitti bo'anii waliinis koflanii magaalattii sana Oromummaa gonfan. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota Sagalee Dirree Shaggar. Qophiin keenya hundee Oromummaa har'aa taatee kanarratti xiyyeeffata. Haga dhuma qophii kanaatti nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaati. Oromoon erga humna qawweetiin sirna nafxanyaatiin biyyisaa irraa fudhatamee bilisummaan isaa sarbamee koloneeffatamee booda mirga isaa sarbamee fi biyya isaa irraa fudhatame deebifachuuf yeroon inni falmachuu dhiisee hin jiru. Haa ta'u malee falmiin kun bifa bittinnaa'een naannawatti gandatti kan daangeffame ture. Falmiin humna qawweetiin gootonni Baalee gaggeessanillee achuma Baalee qofatti daangeffamee ture. Falmii sirna koloneeffataa nafxanyaa irratti gaggeeffame kan bifa Oromoo mara hammatuun toora qabsiise sochii waldaa Maccaa fi Tuulamaati yoo jedhame haqarraa fagaachuun ta'u. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa hawaasummaa fi misooma irratti kan xiyyeeffate haa fakkaatu malee dammaqinsa Oromoon tokkummaa isaa irratti, siyaasa irratti, seenaa irratti akkasumas aadaa irratti qabu kan sadarkaa guddaatti ol butee Oromoos kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa giddugalaa haga daangaatti kan wal barsiise ture. Sirni bittaa alagaas kaayyoo walitti dhufeenyi Oromoo gaaddisa waldaa Maccaa fi Tuulamaa kana jalatti adeemsisu waan hubateef dafee irratti duulee waldicha sochii irraa ugguree hooggantoota isaa kaan ajjeesee kaan hidhee kaan dhabamsiise. Haa ta'u malee sochiin murteessaan waldaa Maccaa fi Tuulamaa eegale kun dhaabni siyaasaa Oromoo hoogganu akka dhaabbatu sochiin aadaa fi aartii akka gaggeeffamu bu'uura guddaa ta'uu danda'eera. Akkuma hundi keenya beeknu hundeeffama adda bilisummaa Oromootiif raacitiisaa waldaa Maccaa fi Tuulamaati. Qophii kanaan waa'ee hundeeffama adda bilisummaa Oromoo fi dhaabbilee siyaasaa Oromoo biraa irratti hin xiyyeeffannu. Akkuma mata duree irratti himne agarsiisa aartii fi aadaa Finfinneetti bara 1977 guyyaa lamaaf Oromoon gaggeeffate irratti xiyyeeffanna. Agarsiisni kun akkamiin qophaa'e? Ergaan inni dabarse, bu'uurri inni dhiisee darbe maali? Tokkoon ilaallaa nu wajjin tura. Bara 1975tti sabboontonni Oromoo walitti dhufanii koree haarawaa tokko hundeessan. Koreen kunis waldaa aadaa Oromoo bu'uureessuuf seera ittiin bulmaataa waldaa aadaa Oromoo qopheessee akka beekamtiin hundeeffama waldaa kanaatiif kennamu mootummaa yeroo sana tureef gaafii dhiyeesse. Warri mootummaas ni didanii. Kan didaniifis kun sochii dhiphummaati qabata jedhuuni. Haa ta'u malee korichi mataa gadi qabatee harka lafa jalaatiin hojjechuu itti fufe. Sochii sabboontonni Oromoo eegalan kanaanis gumiiwwan aartii bakka adda addaatti uumaman. Gumiin afran qalloo duraanuu Dirree Dhawaatti hundaa'es akka jabaatu carraaqan. Koree kanaan gumii aartii uumaman keessaa guddattuu Wallaggaa Naqamteetti dhaabbatte tokko turte. Asallaattis tuuti aartii Arsii, Gobbatti tuuti aartii Baalee hundeeffaman. Tarkaanfiin gaazexaa Bariisaa hundeessuuf Mahadii Ahimad Muudeetiin hundeeffames qaamuma sochii aadaa fi aartii Oromoo babal'isuu ture. Keessumaa gaazexaan Bariisaa eeyyama guyyaa tokkoof qofa jechuunis gaafa fulbaana 2 bara 1977 akka maxxanfamu Mangistuu Hayilamaaramiin eeyyamamulleen ijoolleen Oromoo maxxansicha ittuma fufanii torbaniin adeemsisuun si'aayinaa fi qabata ittiin wal gurmeessan tokko uumeef. Gaazexaan Bariisaa seenaa Impaayera Itoophiyaa keessatti gaazexaa dhuunfaa isa jalqabaa ta'uu bira darbee gaazexaa maxxansi hedduun jechuunis haga koppii 20,000 raabsuunis beekamtii kan argate ture. Maxxanfamuun gaazexaa Bariisaa ijoollee Oromootiif haamilee fi abdii guddaa kenneef. Egaa agarsiisni aartiif aadaa Oromoo bara 1977 adeemsifame kan akka laayyootti fudhatee ka'e gaazexaa Bariisaa maallaqaa fi haamileedhaan jabeessuu sababa jedhuun ture. Kun kaayyoo alatti mul'atu haa ta'u malee akeekni inni guddaan miira Oromummaa daangadhaa haga daangatti paan Oromoonnes uumuu ture. Kaayyoo kana galmaan ga'uuf Oromoonni sabboontonni bebbeekamoon hedduun irratti hirmaataniiru. Isaan keessaa muraasa qofaa maqaa dhoofna. Akkuma dursinee kaafne namoonni agarsiisa kana qindeessan hedduudha. Isaan keessaa adda durummaan Qees Guddinaa Tumsaa ga'ee olaanaa qabu turan. Obboleessi isaanii Obbo Baaroo Tumsaas akkasuma. Isaan malees gaazexeessaa Kumaa Ida'ee, gaazexeessaa Mahadii Ahimad Muudee, gaazexeessaa Ibraahim Haji Alii, gaazexeessituu Kuwee Kumsaa, Obbo Bushuraa Warquu, Obbo Birkii Bulloo,
obbo Kinfa Mikaa'el Hindheessaa, obbo Dansaamoo Mi'eessoo, obbo Oloo Ilmii, aadde Anishaa Aangoo, obbo Saamunaa Rakkisoo, obbo Yoosef Saaddoo, obbo Bakaree Bantaa, obbo Daaluu Baqulee, obbo Tasammaa Nagarii, obbo Argaw Dinqaa, obbo Taaddasaa Dabalaa, obbo Ahmad Bunaa shoorri isaan taphatan akkaan guddaa ture. Dubbii keenya irratti warra dargii keessaa gaazexaan Bariisaa akka maxxanfamuuf qoonni Koloneel Takkaa Tulluu fi Kumaalaa Fessahaa Gadaa gumaachan kan dagatamu miti. Jara kanatu gaazexaan kun akka maxxanfamu Mangistuu Hayilamaariyaam eeyyamsiise. Baandiiwwan hawwisoo agarsiisa kana irratti hirmaatan kan Shawaa, kan Jimmaa, kan Wallaggaa, kan Harargee, kan Baalee, kan Arsii, kan Iluu Abbaa Boor turan. Kan Walloollee akka hirmaate ragaaleen tokko tokko ni himu. Agarsiisa kana daawwachuuf Oromoon dimbiliqee bahee manni tiyaataraa sun allii fi manni isaa guutee namoonni haga daandiirra dhaabbatanii hordofutti dirqaman. Oromoon inni hoggaa biraa magaalaa keessatti ennaa wal argu akka Oromoo ta'e waliin beekne achirratti argamee edaatis Oromoodhaa jedhee wal gaafatee walitti bu'e. Agarsiisa kana waraabanii ummataaf akka dabarsan miidiyaaleen Habashaa kan mootummaa kan bara sana jiran affeeramanilleen raadiyoonis, televezyiiniinis, gaazexaanis indidan. Haa ta'u malee eejensiiwwan tamsaasa oduu Itoophiyaa keessa jiran tokko tokko argamanii gabaasaniiru. Artistoota Oromoo bebbeekamoo agarsiisa kana keessatti qooda fudhatan hunda isaanii argannee maqaa dha'uu hin dandeenye. Keessumaa kan akka Afran Qalloo, Guddattuu Wallaggaa, Arsii fi Baalee lafa qabatanii bu'uura gaariirratti argamu waan turaniif kan asiin gaditti maqaa dhoofnu kanneenuma kutaalee Oromiyaa bara sanaa keessaa argamanii. Isaanis Harargeerraa Gaaddisaa Abdullaahii yookaan Muhammad Abdullaahii, Alii Birraa, Shantam Shubbisaa, Hordofaa Guyyisaa, Faaxumaa Muhammad, Halloo Daawwee, Himee Yuusuf, Ashuu Muhammad, Ibraahim Aji Aliifaa adda durmaan maqaa dhaamu. Wallaggarraa immoo Ilfina Shiqannoo, Zariin Wadaajoo, Daani'eel Namarraa, Amantee Boojaa, Alamituu, Askaalaa, Biraanuu Guyyoofaa adda durmaan argamu. Arsiirraa immoo Bashir Dhaabii, Buttaa Makuraa, Shugguxee Naga'oo, Bilisaa Kaa'oo, Xaayibaa Kattoo, Abdoo Galatuu, Xaayibaa Aliyii, Haajii Tufaa, Urgeessaa Bantaa, Huseen Tusii, Saamu'eel Shunee, Dannabee Ida'oo warreen jalqaba irratti hiriiranidha. Baaleerraa ammoo Shaabee Sheekoo fi Zamzam Bushuraati kan ragaalee jiranirraa argachuu dandeenye. Oromoon akka walitti himnetti gaaraa dakaa wal waamee walitti dhufee sochii guutummaa sabaa tokko uummachuuf yaaluunsaa sirna Abisiiniyaa dargiidhaan gaggeeffamuun hija gaariidhaan hin ilaalamne qofa otoo hin taane jara ni naasise, hin dheekkamsiise. Baruuleen paartii adda addaatiin maxxanfaman keessumaa kan Mi'eessonii fi kan EPRP hedduu qophicha balaaleffatanii barreessan. Kun dhibbummaa jajjabeessuudhas jedhanii balaaleffatan. Dhugaa dubbachuuf qabiyyeen sirboota agarsiisa kanaarratti dhiyaatanii ilmaan Habashaa dallansiisuun isaanii waanuma eegamu jechuun ni danda'ama. Sirboonni dhiyaatan marti jechuun ni danda'ama. Waa'ee bittaa garbummaa, waa'ee sirna cunqursaa Habashaa, dararaa Oromoon sirna Abisiiniyaa jalatti amata 100 keessa turan kan haalan ibsan turan. Mee tokkoon isaanii akka fakkeenyatti kaafnee haa fudhannu. Walaloon sirba Gaaddisaa Abdullaahii akka jedha ture. Qeerroo mataa tuutaa hin jarjaru suutaa, qeerroo mataan tuutaa bar hin jarjaru suutaa. Garagalchaan illee bara garagaluun oollee, ilmi abbaan cunqursaa bar nama ganuun oollee. Kan garbummaan miite jiruun garbummaadha, tan nama yaachisu guyyaanis carraaqaa. Halkanis nu raffisuu aduun takka dhiitee takkas nu bariitee, akka keenyan jiruu kan garbummaan miite. Jiruun garbummaadha kan nama yaachisu guyyaanis carraaqaa bar halkan nu raffisuu. Diini guyyaan ba'uu, jiini guyyaan ba'uu, halkan laman ta'uu, diinni kalee dhufe bar way firanuun ta'uu. Biyya keenya malee kan namaaf falmannu, abbaadhaan gabroomne bar ilmaan dhaanamnu, osoo biyya qabnu biyya teenya dhabne. Osoo heera qabnu heera keenya dhabne, osoo aadaa qabnu aadaa teenya dhabne, akka baala mukaa faffacaanee hafne. Hacuuccaan gabrummaa of nu wallaalchisee, bakka namni ga'uu bar ga'uu nu hanqisee. Nama namummaa haqasaa diinni duraa dhoksee, mee attamiin nyaatee dhugaa rafee usee jedha. Sirbi Zariin Wadaajoo waltajjicha irratti dhiyeesses kan akkas jedhu ture. Koottaramaa aramnaa midhaan keenya keessaa, tuufoo bubuqqifnaa cobasaat balleessaa. Lafasaa borqiidhaa kanaaf tuufoo baasaa, lafa aramaan baay'ee midhaan ilaallaa, nutti jajjabaattii akka idda kalaalaa.
keessaa bubuqqisii lammata magartii hiddi ishii yoo haftee lamuunu dhamaaftii dhiqqaatti satullee aduun haa waraannu achittaa tortoru midhaanaa fakkaannu yoo midhaan lalisee dameessaa bargaagee yoo inni bilchaate osoo isa argee adaraa yaa namaa kana ramaa agartan yoollee agartanii yoo bira dabartan kan warraaqsa heddan kan biyyaaf dabartan jedhe. Ilfinesh qannoos qawwee malee maaltu bilisa nu baasa kan jette yeroo jalqabaatiif waltajjuma kana irratti ture. Nurratti jigee ture ba'aan guddaansaa qawwee malee maaltu bilisa nu baasa gargar baanee turree attamiin wal garree bara baay'ee turree dhaamsa sitti dhaamaa ilmaan Oromootaa akkamittiin baddii seenan Oromootaa maqaa biyyaatillee nu geeddaranii adaamaa gatanii naaziriit jedhanii tolosaaf badhaasaa kiristinnaa kaasanii safuun kee hin bannee bara baay'ee baattee bilisummaa jirtu aramaan si nyaattee jetti. Halloo daawwee ammoo akkas jettee sirbite. Barannee wal barraa walirraa waa barraa wajjin tarkaaffannaa yeroo saatu har'aa yeroo keenya tar'aa kabahaa kadhihaa kaboroo irree tokkoon kaanee nutuu wal wallaalee mee maalumaan tarraa xiqqaa guddaa keenyan ilmaan biyyaa maraa Oromootan martuu ilmaan haadha takkaa hireensaanis takkaa jetti. Kanneen biroos walalowwan armaan gadiifaa kan of keessaa qaban turan. Jabaadhaa dhiiraa dhalaa keenyan waa takkallee yaannu cufti harka keenyaa bara 100 guutuu gabroonfamnee bullee har'ammoo dammaqnee ifaan walii gallee. Aadaa keenya malee kan biraa haa dhiifnu sooshaalizimiin dhufnaan cufaan wal qixxaannaa wallaala dur qabnu har'a ofirraa baafnaa ilmaan Oromoodhaa warraaqsatti kaanaa shaggee akkam gootaa seenan bar dhalootaa. Anduula deemuu kiyyaa maallatti dhaammattaa heellamaa hee nukaabar jiruun durii hurrii nutti maree lafatti nu awwaalee miilan nurra jitee dhiitee gannu laalee heellamaa hoo malee hee qoreenna waraantee obboleen fixeensaa cunqursaa buqqaasii of jalatti geessaa qeerroo siin odeessaa ati gurraan dhageessaa nutuu wal wallaalee mee walumaan tarraa xinnaa guddaa keenyan ilmaan biyyaa maraa Oromootan martuu ilmaan haadha takkaa hireensaanii takkaa bilisummaan dhugaa qawwee maleen taatu qeerroon biyya keenyaa qabaan hundachaatu shaggee akkam gootaa seenan bar dhalootaa anduula deemuu kiyyaa maallatti dhaammattaa ibiddi sidaamaa afuufanni dhaamaa bosonatti galee eenyuttatti dhaamaa gogorriin ceetee qilxoota gamaatti diinni diinaa na ajjeesee lafatti diinni diinaa na ajjeesee lafatti. Egaa yeroo jalqabaatiif tokkummaan Oromoon handhuura biyyasaa shaggaritti agarsiise wal jalaan itti fufee keessumaa aartiin Oromoo diinatti ibidda faana keessa gube itti ta'ee mootora qabsoo Oromoo ta'ee kan itti fufe bifa kanaanii har'aaf goolamnee horaa bulaa.